محور التوغل بحي التنور شرق مدينة رفح جنوب قطاع غزة. Placements of Palestinians. Nobody can any longer claim that مشاورات أمنية إسرائيلية في هذه الأثناء لبحث مقترح صفقة. حفظه الله والذي كنا في المقاومة الفلسطينية نستمع جيدا إلى خبر. الله أكبر الله أكبر. لحظة لا يزال يعتم على هذا الخبر، يرفض نشر أي عسكري باسم جماعة أنصار الله الحوثيين في اليمن يحيى سريع والذي تحدث عن هو الثالث انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني ومجاهديه ورفضا لجريمة. Joining us from Riyadh is Abdulaziz Al-Ghashian, who's a senior شأن غزة. لقد تحدثنا عن الأمر مع الرئيس ومن داخل الديوان الأميري. From Saudi Arabia. Ahead of a Saudi-U.S. معنا هذه التصريحات في التصعيد في المنطقة وإنهاء الحرب في غزة وإيجاد حل دائم وشامل للقضية الفلسطينية. إلى أن هذه الطائرات لن تستطيع أن تكون بالسرعة الكبيرة ولن تستطيع أن تحمل أثقال كبيرة جدا. Kamultan kabajamtoota hordoftoota keenya caamsaa 15 galgala odeeffannoo waayitawaa ba'aa gidduu galeessaa imala Doonaald Tiraamp Suud Arabiyaarraa hanga Kwaataarii fi Emireet egeree ba'aa gidduu galeessaaf waraana cimaa Gaazaa akkasumas tarkaanfiiwwan Hindiif Paakistaan gidduu jiran ammas gara sochiitti jijjiiramuu fi haleellawwan Yuukireen irratti fudhatamaniif Liibiyaan hokkora guddaa keessa seenuuf egeree baqattoota balballoomii miidiyaalee idil addunyaa keessatti kan har'a gurraan isin geenyu ta'a. Sagaleen mujaahidoota CTN qophii afaan Oromoo kan hordofaa jirtan subscribe gochuu YouTube keenya dabalamaa akkasumas jaalachuun abbogduu qubaasan tuquudhaan hiriyoota jaalattaniifis baay'isaanuu qoqqoodaa sanduuqa duwwaa keessatti CTN No War Free Palestine Free Civilians jechuun nu qarqabaan siniin jenna. Maadhee dhimbiibbaa viidiyoolee idilaa addunyaaf tahiiwwan gurguddoo walakkeessa Gaazaa fi Birgeedii mujaahidoota ijoo hangafoota oduu taasifannee jirra itti dhiyaadha. الدين الحوثي حفظه الله والذي كنا في المقاومة الفلسطينية نستمع جيدا إلى خبر. ترامب بما حققته سياسة أمير قطر الشيخ تميم بن حمد الثاني من إنجازات عمرانية ومستوطنات إسرائيلية برشقات صاروخية بعد يوم من إعلانها قصف هذه المناطق. وأوضحت سرايا القدس أن القصف استهدف مدن أسدود وعسقلان وسديروت إلى جانب مستوطنات. To secure more than $1 trillion in defense spending, up from the current $600 billion already pledged from Saudi Arabia. دمشق مراسل الجزيرة عمرو حلبي، أهلا بك عمرو. إذا الرئيس السوري تحدث على أهمية الدور أيضا العربي السعودية دولة قطر وكذلك تركيا والإمارات ودول أخرى. أن الدوحة عبرت عن قلقها للإسرائيليين عقب تصريح حكومتهم بأن الهدف من وفدها الموجود حاليا في الدوحة هو التفاوض على صفقة. هللا إسرائيل هوسبيتال الناصري فلسطين متديق دمي سديت غوتشسو كنيسان جفت والقمسيس برغدين الأقصى والقدس والفرقان كتا غازا شجافا كسمز كبرا فاتلول توتا إسرائيل فتانكوتا جيبي ورانا وليغلت لولتوتا كوراتو كونياتشون سالبينا بنجامين نتنياهو جدامين إمالي دونالد ترامب غرا baagiddu galeessaatti taasanii fi abdii guddaan kan itti horatame waraanni baagiddu galeessaa keessattuu duguggaaf duchaan Filisxeemota irratti raawwatamu balaaleffannaaf qoqqobbii guddaa akka seefitti Israa'elitti gadi luqqifate UK'n kan jalqabaa yoo taatu komishiniin deeggarsa namoomaa himatasaa ICJ'tti dhiyeesse jarmiyaan mootummoota gamtoomanis karaa Steefan Guutaareesiin tarkaanfiin Gaazaa irratti fudhatame addunyaan qaama walabaatiin akka qorattuuf ragaalee gurguddoo dhiyeessaniiti jiru. Israa'el laboobni kirkira guddaa
hiriiraa fi jibba diinummaa Benjamin Netanyahu yeroo jalqabaaf erga edan Alexander Ugguraman dhalataa Ameerikaa lammummaa Israa'el qabu gadi dhiifameeti Benjamin Netanyahuun bittinnaa'uu kaabinee Shinbeetiif Keniset gidduutti taasifameen weerara sammuutiin dhiphachuu miidiyaaleen gabaasan kun ijoo keenya jalqabaati. Walii galtee galoo galaana irratti ta'utti Yamanootaa fi Ameerikaan dhaabne jedhan Paalkii Sharmaa Daayireektariin miidiyaa guddicha First Post jettiin F-35 akka mootitti Ameerikaan laaltu hawti Yamanootaatiin galoo galaana diimaaf Bab El Mandab Doni Hari Truman jedhamu irratti rukutamuudha Ameerikaan mirkaneeffatte dubbiin Donald Trump hawti jajan bishaan jala yaa'uun himamaa jira. Ameerikaan $1 miliyoona 700 dhabu ragaawwan First Post Pentagon jala gadi baasee addunyaan waca keessatti Pentagonitti kolfuu eegalan. Ansaaronni Yamanii Nevaatimiif Ben Gurion itti deebuun halaaluun haleellaa kana wal qabsiisee Israa'el Ben Gurion cufuu beeksiftee hawti irratti ilkaan ciniinnatte. Haleellaa tarkaanfii gidduu galeessaa fi adeemsota Sooriyaatiin wal qabsiise tibba Riyaadiin dhaabbatanitti Pirezidaant Ahmad Sharaa qoqqobbiiwwan Siiriyaa keessatti biyyattii dhokkeessaa turanii furreessaa turanii Sooriyaanota miliyoona 6 ol faffacaasaniif King Muhammad bin Salman shoora taphachuun Pirezidaant Ahmad Sharaa carroomu kan jedhan gabaasa keenya lammaffaa keessatti kan gurraan isin geenyu ta'a. Walwaraansi erga kufiinsaa Muhammad Gaddaafiitii booda garee aangoorra jiruu fi finciltoota Tripoolii gidduutti gaggeeffame egeree baqattoota Afrikaa kanneen galoo galaanaatiin carraa jireenyaa fooyyessuuf gara Awurooppaatti qarqabamuuf barootaaf Liibiyaa keessatti dhukkaan gidduutti banamuun Komishinii godaansaa jaarmiyaa mootummoota gamtoomanii akka yaaddeesse himamee jira. Gabaasa waraana walitti bu'iinsa Liibiyaa keessatti gaggeeffames ijoo balballoomii taasifannee jirra. Ni PKK jedhamu kan Kurdistaan 1938 erga Abdallaa Ocholaaniin kutaawwan bebbeekamoo Siiriyaa fi lammiilee Kurd Turk keessatti miliyoona 15 ol horateef Iraaq keessatti socho'aa tureef bara bulchiinsa Iraaq Saddam Hussein haleelamaa kan turaniif Kurdoonni hedduun seenaa keessatti taffeelamaa turan waraanni Abdallaa Ocalaan Turk wajjin waraana dhaabuu fi qabsoo hidhannoo hiikkate gara maadhee qabsoo adeemsa nagayaaf paarlaamaatti geeddaramuuf kan jedhu Ankaraan deebii kennite. Hakan fidaa ministeera damee alaa fi Rasiif Xayyib Erdogan pirezidaantiin Tarkiyyee maal jedhan ijoo balballoomii keenya qaamachaanu keessatti dhageettu. Imalli daawwannaa Donald Trump gidduu galeessa Riyaad Dowaa fi akkasumas Abu Dhabiitti taasisanii adeemsa mataa ofii kan of keessaa qabuu fi ajandaa durdubbeef ergaa guddaa biizinasiiti jechuun xiinxaltoonni gidduu galeessaaf galaalchitoonni istiraatejii waraanaa kan akka Marwaan Bishaara Hatim Karim Al-Falaahi dabalateetiin rogeeyyiin gurguddoon dhimma gidduu galeessaa fi waraana hokkoraa dhaabuuf osoo hin ta'in ajandaa durdubbee Benjamin Netanyahuun dhahannaa laphee Trump keessaa kan dhabamin dubbachuutti jiran. Kanaaf ammoo murtii UK'n fudhatte Ameerikaan deeggaruu dhabuuf qoqqobbiin UK'n Israa'el irra keette tarkaanfii jalqabaa ta'uu Donald Trump yaadatti kennuu dhabuu akka ragaatti dhiyeessan. Waraana Iraanii fi akkasumas Israa'el gidduutti qabsiifamuuf Benjamin Netanyahuun qabaa ganna dhiisa jedhaniif dhimmi marii marsaa 5ffaa niikileerii karaa Oman Oskaatiin taasifamu deemu ammas yaada gaariirra jira jedhamus tahareen wanti dheekkamsiise haasaa Donald Trump keessatti jirti. Haleellaa guddaan akka Tel Aviv eeggatu General Hussein Salamini ajajaan Aerospace IRGC galaalchanii jiru. Ministeerri damee alaa Abbas Araakchiif President Masuud Pezeshkian ibsa isaan kennan gurraan isin geenya. Argaan keenya Ankaraatti jechuun Volodymyr Zelensky'n cidha guddaaf abba Vladimir Putin eeganis Kiremiyaarraa ibsi bahee Zelensky mul'ii kutuutti himama. Gamtaa Awurooppaa sarara diimaa amma ofitti fanjidhooftan kan jedhu ibsa wal madaalaa karaa Maariyaa Zakharova ministeera dameetti aanaa Raashiyaatiin dubbiin gadi baate tarii Ankaraan Pirezidaanti Putin fi Zelensky fuulleetti ni dhiyeessiti kan jedhan galaalcha maadhee balballoomii fi turtiiwwan keessattuu deeggarsa namoomaatii fi qoqqobbii Israa'el irratti kaameef hokkorri guddaan agammaa Tel Aviv irraan dhaamin Benjamin Netanyahu diina Israa'elootaati
ducha duguggaa Israa'el bakka hin buune jedhu galaalcha balballoomii keenya keessatti dhageettaniiti dhimbibbaa viidiyoolee kanaan gara oolmaa balballoomii ijoo hangafoota irraa isin dhageessifnetti ceenaa لايك سبسكرايب شير كومنت gochuun nu faana bu'a. حماس وعلى إسرائيل لإنجاح الصفقة وقالت أيضا القناة الثانية العشرة الإسرائيلية. بثت سرايا القدس أمس الأربعاء مشاهد من قصف مقاتليها مدنا ومستوطنات إسرائيلية برشقات صاروخية بعد يوم من إعلانها قصف هذه المناطق. نشرت كتائب عز الدين القسام مشاهد لاستهدافها جنود الاحتلال في محور التوغل بحي التنور شرق مدينة رفح جنوب قطاع غزة. إلى خطابه التفصيلي كبير عبد الملك بدر الدين الحوثي حفظه الله والذي كنا في المقاومة الفلسطينية للسنة. أنها سيأتي تحمل الأسير عيدان ألكسندر في هذه اللحظات متجهة ربما نحو قاعدة رعيم أو خارج. waraanni shororkeessaa benjamin netanyahu hospitaala annasrii tokkocha hafirratti haleellaa kaleessaaf dheengadda walitti aansee fudhateen hawaasa idilaa addunyaarraa dheekkamsa akkasumas jaarmiyaa mootummoota gamtoomaniif koomishinii mirga namoomaaf deeggarsa namoomaa walakkeessa gaazaa irratti gabaasni jaarmiyaa mootummoota gamtoomanii karaa barreessaa waliigalaatiin dhiyaatee fi himanni addaa saffisaaf murtii cimaa ta'e sagalee guutuu Arjentiinaa, Hangaarii, Israa'eliif Ameerikaan alatti tarkaanfii hojmaata jedhameetiin yakka duguggaa sanyummaa bulchiinsi UK Urban Party kan Keir Starmeriin durfamuuf qondaaltonni seenatarootaaf mana marii paarlaamaa Ingiliz yeroo garagalchaa ICJf kennanii fi duguggaa akkasumas buqqa'insaaf weerara ragaadhaan dhiyaate Ingiliz tarkaanfii jalqabaa gara Israa'elitti jabaachuun walakkeessa gaazaa kutaa Shujaa akkasumas kibba raafatti loltoonni Israa'el qondaaltota waraanaa dabalatee har'aaf kaleessa kabalatti harca'uuf bulchiinsi Benjamin Netanyahu guramtoota keenyaaf walabummaa gaazaa irratti duuchaa duguggaa seenaa jiishota akkasumas diinota horee jechuudhaan Benjamin Netanyahu gargar facaasuuf ati diina keenyaan gadi dhiisi jechuun itti fufe. bulchiinsi Donald Trump saffisaan Benjamin Netanyahu hojmaatarraa akka dhaabu jechuuf keessattuu beellamni yakka malaammaltummaa doolaara miliyoona 500 yeroo itti qarqabeef mana murtii idilaa addunyaa akkasumas mana murtii Tel Aviv irraa kan ufu gure Benjamin Netanyahuun balaan dhaamuun dandeenyetti qabatuun dhagahame. Haleellaan saarota Yamanii xiiqeffachuun Filisxeemota qulqulluu mooraa baqattootaa keessa jiran digdamii saddeetii ola ajjeesu jaarmiyaa mootummoota gamtoomanii yeroon Israa'elitti gara addunyaan jabaattu amma jechuun dhagahame. Imalli baha gidduu galeessaatti Donald Trump Saudi Arabiyaa hanga Qaatariif Emireetitti taasisan inuma Benjamin Netanyahu xiiqiif hinaaffaan qabee Filisxeemotaaf qabiyyee Gaazaa jedhu dhuunfachuuf yeroo waldiddaan qondaaltotaaf waraana keessattuu paartiiwwan kinseetiif shimbeet gidduutti manii marii wal bittinneesse ta'uu Associated Press gabaase. Haleellaa taankii har'a Hamaas irratti fudhateef jiippiin qondaaltota waraanaa akkuma ijaan agartanitti bulloofteef loltoonni holqaa guramtoota barbaaduuf xiiqeffatan Birgeediin Golaanii reeffaan galuu isaaniitiif garaagarummaa sa'aatii 9 qofaan kan turtiidhaan reeffa isii fudhatte ta'us Middle East yeroo gabaasetti ture. Qatar Doha irratti karaa Sheikh Mohammed bin Abdurrahman Aataanitti haasawa kan godhan Donald Trump waraana Gaazaa dhaabuuf ejjennoo cimaa akka qaban himamus xiinxaltoonni baha giddu galeessaa Haatim Karim Falaahi fi Marwaan Bishaaraa dantaa GCC yookiin Gulf of Power to'achuuf malee dhimma baha giddu galeessaa keessatti olaantummaa dirree xiyyaara Iraan ittiin haleelu barbaaduu fi jiishotaaf dahannoo kennuu jechuun kanneen qeeqan akkana jedhutti dhiyaadha. President Donald Trump is engaged in a flurry of diplomatic activities in the Middle East as part of his three-nation tour. On his second pursuit of nuclear weapons, they cannot have a nuclear weapon.
Well, in his speech, wars and permanently and verifiably cease its pursuit of nuclear weapons. They cannot have a nuclear weapon. Well, in his speech, the Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman asked Trump to cooperate with. It is a challenge in our region. We look forward in cooperation with you, Mr. President, and our brothers to end the war in Gaza and find a comprehensive, lasting solutions. Also praised Trump, a senior non-resident fellow at the Gulf International Forum and a specialist on Saudi Arabia's foreign policy and Gulf-Israel relations. Abdulaziz Al-Ghashyan, welcome back. For you, what was the key sort of takeaway? I think that the Saudis have been quite... Well, I think the performative aspect of it was quite enormous. I think فصائل المقاومة لا زالت تمتلك من الإمكانيات والقدرات ما يمكنها من إدارة معركة دفاعية يمكن أن نقول نوعية من عمليات الاستمرار. طيب، أيضا لدينا اليوم موضوع إطلاق صاروخ جديد من اليمن باتجاه مطار بن غوريون. كيف قيمت هذه الخطوة؟ قلفي وقوتاتين بودا ليبيا والورانساتي ديبو في كيستو لميلين قدانسا في غرا أوروبا argachuuf barbaaduuf keessatti dhidhimanii fi hurraa wallammiileen Afrikaa akkasumas biyyoota garaagaraa Tiripoolii keessatti wal waraansi jidduutti banamuun wal qabsiise yaaddoomaa akka qabu jaarmiyaan kola baqattoota idilaa addunyaa beeksisee jira. Tarkaanfiin Liibiyaa kun garee mootummaan gorra jiruuf akkasumas teessoo qooddattoota humna finciltootaa gidduutti gaggeeffamuu fi kutaawwan magaalaa gidduutti ibidda qabsiisuuf dinagdeen cimaa mancaa jiraachuun Ameerikaan balaan isii qabsiifte yoomillee akkan dhaabne kallattii kan kaa'e ta'u Marwaan Bishaaraa xiinxalaan baha gidduu galeessaaf rogeessi istiraateejii dhimma baha gidduu galeessaa dubbatee jira. Biyya kaaba Afrikaa boba'aan seenaa qabeetti taatee fi maadhee ijaarsaaf keessattuu paan Afrikaa nizimii dhaabuu keessatti biyyi Muhammad Gaadaafi Liibiyaan wal waraansa isa dubatti deebiin qabne jedhamee fi keessattuu qaamni tokkos waraana Suudaaniyyuu dhaabuudhaaf rakkataniif biyyoonni liigii Arabaa garatti citan wallaalanii fi waraanni baha gidduu galeessa akkasumas dhiyaa Eeshiyaa Iraaniif Israa'el gidduu Paakistaanii fi Hindi walitti qabsiifametti goleen addunyaa hundi waraanan yeroo guutamtetti egereen lammii Afrikaanota jireenya baqaa akkasumas jijjiirachuudhaaf gama Awurooppaatti galaana gurraachaa yoo carraa argatan darbuuf jedhanii fi waggoottan hedduu achi keessatti dhukkaa'an ibiddirratti qabsiifamuun yaaddoo guddaa akka ta'es ibsi. X yookiin Tiwutar irratti koomishiniin gamtaa Afrikaaf koomishiniin baqattoota Afrikaas dabalatee haalli qabataman amma Liibiyaa keessatti jiru gareewwan lameen dhukaasa akka dhaabanii fi lammiiwwan isaaniitiif akka yaadan jechuun waamicha dhiyeessanis ibiddi Tiripoolii fi kutaawwan magaalaa Liibiyaa hedduutti qabate lammiileen hedduun yaaddoo gurguddaa keessa akka jiraniif meeshaan gurguddaan dhukaa fi akkasumas lubbuun namaa akka baalaatti harca'aa jiraachuu Associated Press Hindustaniif Times of India wabeeffachuun Aljaziiraan gabaase. في اليمن خلال 30 يوما وإضعاف الدفاع الجوي للجماعة لإسرائيل. وفي تصريحاته اليوم أيضا قال ترامب إنه سيكون لدينا إعلان كبير للغاية. كان عن أمير دولة قطر ووصفه بالقائد الرائع سواء بالأدوار الكبيرة التي تقوم بها. استهدفت منزلا لعائلة شهاب بجبلية البلد شمال القطاع. وأضافت المصادر أن عدد الشهداء بلغ 85 شهيدا معظمهم في جباليا منذ فجر اليوم الأربعاء. الصادرة عن الجيش الإسرائيلي الذي أعلن أن السلاح الجوي اعترض صاروخا أطلق من اليمن باتجاه إسرائيل. وقالت الجبهة الداخلية الإسرائيلية إن صاروخا باليستية النوعية استهدفت مطار اللد المسمى إسرائيليا مطار بن غوريون في منطقة يافا المحتلة وذلك بصاروخ باليستي But the very next day, the Houthis launched an attack and they targeted the USS Harry Truman in the Red Sea. The naval and UAV forces of the Yemeni armed forces carried out a specific military operation. Super Hornets, they've lost 3 of them, F-18. Each aircraft cost $70 million.
إلا ولي قلتي قلو قلان الرتوتي يمنوتا في أمريكان أبني جدان بالكي شارما دايركتورين ميديا قديش فرست بوست جيتين F-35 كموتي أمريكان لالتو هاوتي يمنوتا تين قلو قلان ديماف باب المندب دوني هري ترومان جرمورتي ركوتامود أمريكان فتدوبين دونان ترامب هاوتي جاجان بشان جلاياون همما جرا أمريكان $1 مليون ديبتور بدابو رغاوان فرست بوست بنتاغون جلا غديباسيا الدنيا وچكيسات بنتاغون تيكولفو اغلان انصاروني يمني نيفاتيمي بنغوريو تديبون حلالون عليلا كان أول قبسيس إسرائيل بنغوريو شوفو بيكسيفتاو تيرتل كانچني نتم عليلا تركامبي باقدو غاليسا في أدم سوتا سورياتين والقبسيس تبا ريادين أبتنت برزدانت أحمد شرعا قبيوان سيريا كيستي بيتي دوكي ساتوراني فوري ساتوراني سوريانو مليون جاول ففجاسانيف كينج محمد بن سلمان شورا تبجون قطن شنتمي شني أوليفي قدرا قرقودا درا إلمان حافظ الأسادين كان درما توري أمني سوريا لميلم مليون جاول ويتفجاني في بولجين بشار الأساد لولا قويا كتوكو وران حياة تارير الشام كم بريزيدنت أحمد شراتين دورفمو جلا دابچو دات أبي دماسكو غدي ديسه كوبي دوام بقچون راشيات تغلم تركم في كنافا كاسماس مادوان دوبا كيميكالا في اندستري همنك اللنساف غلو غلانا سيريا بلس فالكني غويا كانو جتاتور شر بنجامين نتناهو في إسرائيلوني بلجين سكن الراسودا قباچو والقبسيسه يادوم بهاغدو غلسا موتما سوريا ديبساني إجارو كيسات كواتر سعود عربيا تركي ينشورا أولانا تباتانيس أدم ستر كامفين إسرائيل فرطو كدان جفموف كيساتو إمال دونالد ترامب بريزيدنت أحمد شرافي إجري سوريا نجيجيرا يرو جرما جروت تتهور ميديالين غلا شورا ترجمان دولة قطر التي احتضنتها عام 2022 إلى الولايات المتحدة التي تستضيفها في عام 2026 وذلك بأن وقع أمير دولة відбулася. Якщо Путін дійсно готовий не тільки в медіа, а в реальному житті. In order to go into any peace talk. للدخول في أي محادثات. بعد نزاع. Don't know what's going on. A genocide and all the warm words in the world about level of suffering for the Palestinian people. In New York, the UN Security Council held a meeting. الأمريكي الإسرائيلي وقصفها لغزة في اليوم التالي يظهر عدم اكتراثها بالتفاوض هنا وهناك، ولا نرى حاجة لرسم خطة لأن الأمم المتحدة كانت alınan kararı ülkemizin güvenliğinin, bölgemizin huzurunun, milletimizin stretches across the border regions of southern Turkey, northern Syria, Iraq and Iran. In response to Öcalan's announcement, the PKK resolved its organizational structure with the practical process and implementation to be managed by Öcalan himself. Islama Europa ba kesa targaman kesa Tarkiyan yodikat lamile Kurd gara miliona kudashanif kesa tikan qabdu finciltonni kesa tu bulchin saadati fi Kurdistan Empire adda mootummaa of danda'e dhaabbanna jechuun 1938 erga dhaabbataniiti qondaalli waliigalaa akkasumas hundeessaan isaanii Abdallaa Öcalaanii waggoota 25 booda erga hidhaarraa hiikamaniiti labsiin guddaan taasifamee fi keessattuu Kurdiiwwan Saddam Hussein bulchiinsa Iraaqiitiin dhumaa turanii fi ammas irra caalatti lammiileen isaanii Iraaq kibbaatiif Siiriyaa keessatti argaman jedhanii fi waraansa guddaa barootaaf akka humne riphee lolaatti kan Tarkiin lolaa ture amma immoo gara qabsoo nagaatti deebi'a jechuun tarii Ankaraaf naannichaaf haara galfii guddaa akka ta'utu himamaati jira. Humni kun yeroo kana labsu Tarkiyyeen karaa ministeera damee alaa Hakan Fidaatiin humni kun guutummaan guututti hidhannoo hiikkateetiin wabii guddaa yookaan kennu taate carraawwan gurguddaa keessattuu egeree lammiilee isaaniitii fi
Siiriyaas ta'ee Iraaq keessatti rakkoowwan gurguddaa uumaa tureef gaafatamummaas kan fudhatu yoo ta'e Turk harka lamaan simachuudhaa fi karri banaa jechuun dhagame. Bulchiinsi Raasiif Xayyib Erdogan humna kanneenii fi ISIS irratti haleellawwan garaagaraa kutaawwan Sooriyaa, Iraaqii fi daangaa Turk irratti fudhachaa turu miidiyaaleen gabaasuun gamtaan Awurooppaa yaadrima cimaa ta'uuf jaarmiyaa mootummoota gamtoomaniif Ameerikaanis kun tarkaanfii cimaadha jechuun Turk jajuu itti fufanii jiran jedha Al-Arabiin. Wal argaan keenya Ankaaraatti jechuun Volodymyr Zelenskyy cidha guddaaf abba Vladimir Putin eeganis Kireemiyaarraa ibsi bahee Zelenskyy mul'ii kutuutti himama. Gamtaa Awurooppaa sarara diimaa amma ofitti fanjidhooftan kan jedhu ibsa wal madaalaa karaa Maariyaa Zakharova ministeera dameetti aanaa Raashiyaatiin dubbiin gadi baate tarii Ankaaraan pirezidaanti Putin fi Zelenskyy fuulleetti ni dhiyeessiti. Qaawwi oduu maddeen Axios gabaasee jira. Haleellaa guddaa Kiev akkasumas Kharkiv fi Zaporizhzhia akkasumas Odessa irratti raawwataniin Ukraine akka bubbee bonaa awwaara fuuteetiin dambaliitutti gargar bittinnaa'uuf loltoonni hedduun miidhamuun himannaa guddaa dhiyeessan. Zelenskyy waliigaltee abdii guddaa qabnu kana keessatti ammoo Putin tarkaanfii kana fudhachuu jechuun hedduu nu gaddisiisa jechuun kun seer dhablummaa jechuun gam tokkoon Putin abaaruu Associated Press gabaaseen. المملكة أن لا بد من الوصول إلى وقف إطلاق نار في أقرب فرصة وهناك الكثير الذي يحتاج أن يعمل.